magaalaa haaratti ijaaramaa jirtu magaalaa Dirreedhaa dha. Naannoon kun naannoo gazeeraa maashaallah biqiltuu haaraa dhaabanii akka ajaa'ibaatti kun bareechuu jiranii jechuudha. Magaalaa kun qorqoorroo kana kan Mangistuu Hayilamaariyaam ijaareedha. Isas haaromsaa jiranii kan diiganii gazeessaniiti. Dirreedhaan amma akkanatti bareedaa jirti jechuudha. Mani eegalamanii finishin jiru maashaallah maashaallah maashaallah. Biyya akkana bareedduu gartaniis warroonni Dirreedhaa jaalatanii fi namoonni magaalaa Dirreedhaa magaalaa jaalalaa magaalaa bareedduu seena qabeessa ta'ee hayyoota dahoo keessummoota cahaa Oromoota ona arfan qalloo magaalaa guddoo Dirreedhaa warri Dirreedhaa jaalatan hundumti keessanuu yuutuubii kiyya kana subscribe share like view akkanaa guddatu akkana jajjabeessitanii hin fedhaa jechuudha uummata keenya. Dirreedhaa nu ilaala. Dirreedhaa akka itti babbareedina akkatti magaalaa haaraa tolchuu jiran. Maqaa kantiibaa Dirreedhaatiin kabajamaa keessan keenya kan hunda keenya akkatti magaalaa bareechee tolchaa jira jechuudha. Kanaan isin gaafanna share subscribe nu godhaa subscribe like akka nu gootan isiniin jenna. Bira hin darbina nu gargaara yuutuubii akka nu guddatu. Galatoomaa. Subscribe ini nurut apa dah kerja jawab jawab sami.